السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كبجمتوتا في جالتمتوتا فاتئتو بكم جرتو نغاك السني النغاكوتي الحمد لله. سن الرابع دينجرا وريني أفتا بربادنو جولين باريني كيسا جرتنو لكو سكو اسنيف آفانا دبسا akkasumas warreen maallaqa illee karabiyyaa gashachuu barbaada yoo jiraatan karaa keessaatiin haayinaan jedha lakkoofsa kan koosiniif kaahaa telegiraamii irraan kana wayina irratti biqilee naakasi isin argisiisa habayyaa shiitii caamma waan barbaada kuno akastiin diriyaa babbareedaa jira kuno warreen uffata aadaa barbaadanulli wayyaa aadaa jimmaatii waaw maasha Allah bareeda chuuf kilshee bareeda baay'ee babbareeda akkasumas uffatoota baay'ee jira discounti kan tahan illee ni jira tsugurmaa jaammataa illee ni jira shaarbii illee warri maatii keessanii fuutanii galuu barbaadan akkasumas diriyoonni babbareedaa saatu jira dizaayinii barbaadan inni bukkeedha argachuu dandeessu siniin jedha baay'ee babbareedaa kottaa bitadhaa keessatti iyyuu habayyaa babbareedaa jira kalariidhaanii waaw habayyaan kuni baay'ee babbareeda akkasumas kunu habayyaa babbareeda keessattuu habayyaan ni gurraachi kuni hedduu bareeda wallahi sinitti mun danda'u kuno kunillee baay'ee babbareeda memarxiisaa jira istaayiliin isaallee kun faashiniidha amma akkasumas qamisiin kuni baay'ee babbareeda sinin jedha caamoliin illee kunu akkas caama babbareedaa jira warri barbaadanu haay jechuu hin dagatina warri qibaatii barbaadanu illee qibaatii Itoophiyaa kunoon bukkeedhaan ni argattu abukaadoo qibaatii illee farmiin illee ni jira akkasumas maashinii eenyutooshu indoomii kuno akkasumas ijoolleen nyaatota aadaa illee kan ittiin dalagama nyaata aadaa arsii akkaataa ittiin dalagamu illee hin beeku akkasumas warri istushaari kana barbaadan illee baay'ee orjinaaliidha diskaawuntii ta'ee jira kottaa akkasumas ijaaboliin jarri kun illee baay'ee babbareedu akkasin siniin jedha warri diriyaa barbaadan shiitii barbaadan abayyaa gosa garaagaraatiin diriyaan illee akkasuma kuno maasha Allah jabaadhaatii kottaa hiisaan na dubbisa isheen kun illee asitti madaam Sumayyaa jedhamti akkasi haay jedhin hordoftoota faaxitu innaa akkasi ummata innaa kanaafiyyu warri barbaadanu karaa keessaatiin na dubbisa lakkoofsa kan koo siniif maxxansaa kala telegiraamii fi WhatsAppiidhaan na argachuu dandeessu irra caalaa WhatsAppiidhaan kanaafiyyu like share godhuun dagatina bye bye sinin jaalladha subscribe godha